Maaltu si iyyisiise? Maaltu si iyyisiise? Maal taate? Maal taate? Maal taate? Maaloo, maaloo, maaloo. Maaloo halkan kana maal taatan? Maaltu sin tuqe? Maal rakkoon? Maali kun? Hin quufte. Hin quufte. Tuffi, tuffi. Hin quufte ta'uu dhiira biraan narratti jaalatte ta'uu tosha wayiitti itti godhan ta'uu mora wayiitti ishii tuqe ta'uu hin beeku anaasitti gatteen lafa buutee kophaa na raffifti kunu. Wal biran taa'ina, wal faanan deemina, walirraa siiqaan jedhamni. Anis immoo of eeggannoo fe'een isarraa siiqee kunoo lafa kana afadhe. Maarree wal Maal inni yoo kophaa raftee ani hoggaa meeqaaf meeqaa jilba koo amma dheerafaa miti. Waan jedhaaf immoo. Mee callisi. Walirraa fagaadhaa deemaa, walirraa fagaadhaa taa'aa jedhame. Mana kootti immoo wal ammadhaa ciisaa seerri jedhee jira. Ani iyyuu nan fagaadhaa jedhee dheengadda Sudaan galeen ture namatu. Gurbaa. Mee callisi. Maali kun immoo? Miti, elaami. Barri kun yoo darbe wal ammachuu hin dandeenye. Ila kuno torban lama guutuufan deema. Asuma mana taa'ee ishii wajjin takka ittoon ishii gargaara. Takka buna wajjin danfisa. Kanatti na tuffatte. Dhiira ta'uu koo tuffatte. Lafatti gadi buute. Lakki dheengadda iyyuu qotiyyoo abbaa tamsaa'e qoronnaa qabate. Maal? Abbaa Maali Maali kun kun? immoo? Waan hin taane haasaa Dhaggeeffadhu waan isiniin jedhu laal. Obbo Raggaasaa. Tuffis miti. Of eeggannoon taasisaa jirtu sirriidha. Maal miidiyaan ilaaltan isin? Sirriitti ni ilaalama. Qabdan. Inni dhageessu televezyiiniidhaan, reediyoodhaan. Naannoo kanas naanna'anii barsiisaa jiru miti ganda ganda keessatti. Yeroo ammaa kana dhibee hamaatu biyya keenya seene, Kanaafuu addunyaa kana seene. kanaafuu ishiin lafa rafuun sirriidha taate. Obbo Raggaasa. Kana adde magartuun jette sirriidha. Maali sirri? Of eeggannoon amma taasisaa jirtu kun gaariidha. Garuu of eeggannichi dogongora qaba. Akka reediyoo irraa dhageenyuu fi akka televezyiinii daawwannuu fi akka naanna'anii nu barsiisaa jiran kanatti. Ogeessonni fayyaa nu barsiisan hoo kanaa miti. Kana miti. Kuni kan namatti inni kanas koronaa fi Harkatti godhaa funyaanitti godhadhaa innaan godhannis waan hundeenyu korona of eeggadhe ila. Waa tokkoon kun mul'atu ija koo qofaa xinnoo ishee on dhokse malee. Of eeggannoon taasifte sirriidha garuu akkaataa reediyoo fi televezyiinaan biiroo fayyaa Oromiyaatii dhaabbata fayyaa addunyaalessaatirraa ergameenii muti. Dhibeen kun harka guddaa yookiin irra jireessa kan darbu tuttuqqii qaamaa harkaati. Ammayyuu walitti baay'annee jirraa bara. Rifannee dhufne Amma malee rifannee dhufneeti akkaataan malee. dhaabbii keenya kun sirrii Ani akkas isin baay'achuu shakkee keenya. manan gala. Abachi gurbaa. Maali kun? Meeli minciraa maal qabdi isheen? Maali? Kanaaf harka kee yeroo yerootti bishaanii fi saamunaatiin sirriitti rigdee keessa isaas duuba isaas akkanatti yoo dhiqatte kan amma goote kanarra sanatu si fayyada. Ajjeetu. Uf eeggadhaa, funyaan keessan cuqqaalladhaa, harka keessan cufadhaa jettu. Yoo goone immoo dogongoraa jettu. Ani giiftii koo saamunaa isaayyuu hin qabu daaraatiin mul'atu go'een harka koo ofirraa. Saamunaan qabu? Ee. Saamunaa siin fidanu. Saamunaa? Saamunaan maal naa godha giiftii koo ani rakkinni koo saamunaa miti. Maali maal rakkatte? Iji koo banamuu dadhabdee buna. Maal? Biyyoo naa obaasu torbee lama Anaa ga'ee nyaatu buna qaba. dhugee hin beeku. Buna dhabe malee saamunaa maal ishee daaraatiin nuyi Dhufe qabna. dhufe. Rakkoon qabu ee. Achi narraa siiqi. Egaa Adaraa rabbi narraa siiqi namicha achi narraa siiqi. Lakki dubartiin nana. Ee narraa adde siiqi. magartu abachu. Maali Obbo Raggaasa abachu. Abachu adde magartu wanta tokkoon isinitti hima. Inni yoo mallattoo dhibee kana argisiisu ta'e yoo kan irra deddeebiidhaan haxxifatu ta'e yoo kan qaamni isaa ho'u ta'e yookaan immoo yoo kan qofaasisu ta'e yoo kan dhuku ta'e akkaataa saniin yoo kan shakkitu ta'e innuu kophaatti baha. Haadha warraatirraayis wanti sun yoo kan mul'atu ta'e kopha kophaatti bahuun kanuma jiru. Akkaatuma akkanaan deemuun gaariidha. Kana daakuudhaaf maal abbaa shibittillee godhattee nyaatta. Kan biraa? Ee. Ulfinan dhabiin barri kun hin darba. Maal? Hin darba. Irra Ani badee ani badee. Rakkatte maali? Rakkattani maali? Maaltu si dadhabe? Faadhu maal abbaa ishii kana kan waliin goone maaliif yoomiif haa hin darbi. Egaa maal seetan Barri ollaan keessa Ilaami. Bunas dhugi. ollaan gaayi ollaan akkaataa dhibee kanarraa itti wal ittisan qofaa kan ilaallatu kan nama gorsu qofaa otoo hin ta'in inni qabu isa hin qabne haala kanaan yoo kan kennu ta'e dhibeen kunis salphumatti nurraa deemuu danda'a. Ilaali. Waaqayyo akka guutuu nuuf fiddan qe'een keessa naa guutu. Hayyaaddan siniif haa guutu. Yoo nama ta'e barri kun hin darba. Eh, Hin darbina nuti jira. illee Rabbii garuu- qofaatu bakka itti hafa malee hin darba. Gaafas nan sinii deebisa. Garuu amma rakkoon hin jiru jettanii sitti manii miti. Maali maaf natti rarraata? Ilaa jedhaa gaa nagaatti. Nagaatti, nagaatti. Bunuman danfisa kiyya. Lakki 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 Amma rafa, rafa. Anaan jedhe. Rafa, Seena. rafa, nagaa. Akki gootu. Eh. Balbala gannaa deebisi. Tole.